Attam jirtu hordoftoota televizyiinii OBS kun qophii dhangaa keessaa qophii adda tokko qabannee dhiyaanneerra. Qophii keenya har'aa kanaan hojiilee aartii irratti xiyyeeffannee waan haasofnu qabna. Keessummootan qaba. Keessummoonni koo Inistituutii Aartii Oromiyaa irraa dhufanii. Egaa Inistituutiin Aartii Oromiyaa waggoottan 5 darban kana keessatti hojii aartii irratti xiyyeeffatee ogummaa garaa garaatiin barattoota simatee barsiisaa ture, yeroo garaa garaatti eebbisaa ture. Tibba kanas Inistituutiin kun barattoota eebbisuuf qophaa'aa jira. Anillee sanuma sababeeffachuudhaan barattoota achitti barachaa turanii fi barsiisaa Inistituutii kanarraa affeerradhee istuudiyootti qophii dhangaa kanaan yeroo xiqqoo waan aadaa, duudhaa, seenaa kanas kakkaasaa waliin turre jedhetanii keessummoonni koo Obsumaan Andaargee barsiisaa Inistituutii Aartii kanaati. Barattoonni ana cinaatti argaman kun immoo Mootummaa Bariisoo fi Malkaamuu Taammiruuti. Tartiibuma taa'an kanaan jechuudha. Kanaaf isaa waliin isa haasa'aa waliin turre jechuudha. Maal fakkaatamee yeroo baay'ee hojiin aartii hojii fedhiin hojjetamudha jedhama. Dur namni shaakalumaan gara aartii kanaatti seena malee kolleejjii haa ta'u yookiin Inistituutiin akka kanaa barnoota bu'uuraa ta'uu namaaf kennee gara hojiitti nama galchuu baay'ee hin turre. Namni shaakalumaan walumarraa waa baraa walumarraa ilaalaatii gara sanatti deemaa ture. Sumarraa jalqabna. Akkam hojiin aartii barsiisummaan isaa maal fakkaata? Duraanii aartiin shaakallii dhumaanii namni dandeettii uumamumaan qaburraa ka'e gara aartiitti guddataa kan dhufe hin jira. Amma yeroo ammaa kana keessa immoo beektaa yeroon barnootaan babal'atee jira. Manni barumsaa aartii bakka hedduutti babal'atee jiran beektaa. Barumsaatti baratanii barnoota dabalataatiin gahumee babal'atee jira jechuudha amma yeroo kana. Yeroo baay'ee aartiin uumama jedhu namoonni ogummaan aartii kun yookiin immoo namoonni aartistii ta'an baay'inaan uumamaan waan qabantu garanatti isaan fidaa malee barumsa barataniif hin ta'u warri jedhanillee jiraachuu danda'u. Akkamii aartiin kun akkuma jedhamu uumamumaan waan namaa kennamedha moo barataniillee gara aartummaa kanatti bu'uu danda'u? Aartiin uumamaan illee gahumsati qabdu hin jira. Barnootaan illee wanta fiddu hin jira. Amma fakkeenyaaf uumamumaan namni tokko dandeettii waa tokko hojjechuu hin qaba. Bakka kennaadhumaan ta'e kun kennaadha kan jedhamu hin jira miti. Sanarratti immoo dandeettii isa barnootaan gaafa gabbifatu caalmaatti bakka hin gahumee jechuudha miti. Barnootaan isin dhufa kennaa uumamaatiin illee kanatti fiduu dandeessudha. Garuu kennaa uumamaa qabdu irratti gaafa barnoota kana dabalataan argattu caalmaatti dandeettii keessa jalqabaa caalmaa barnoota keetiin natti argattu immoo caalmaatti saayinsii isaa baraa deemtaa. Akkuma addunyaatti iyyuu wanti hundumtuu seera qaba saayinsii qaba miti. Saayinsii isaa baraa deemtaa haala isaa hubataa gaafa deemtu ga'aa taataa'ee akkasidha. Mee immoo gara warra barattootaatti dhufa. Isin mootummaarraan jalqaba. Mee aartii duruma kaka'umsa isaa qabdaa uumamaan qabdaa fidha gara Inistituutii kana dhuftee baratte moo akkuma nama barnoota kamiyyuu baratuutti ogummaa kamiyyuu baratuutti fiildii tokko jettee filattee dhufte gara namni kam? Tole galatooma. Aartii jechuun yaada haaraa addunyaa kanarraa hin jirre uumuu jechuudha miti. Aartii jechuun sochii dhalli namaa jiruuf jireenya isaa keessatti taasisu kamiyyuu aartii jenna. Fakkeenyaaf aartiin uumamaan ati qabduu fi aartiin barnootaan ati ofitti dabalattu garagara. Fakkeenyaaf uummata Oromoo kana haa fudhannu. Uummanni Oromoo mana barnootaa seenee haayiskuulii baratee, kolleejii baratee, yuunivarsiitii baratee uummata aartii qabuu hin jedhamne uumamaan qaba. Uumamaan waaqa kennaaf. Isa uumamaan qabdu san guddifattee gara addunyaa irra geette geessaa fi baratta malee mana barnootaa seentee nama aartii hin taatu yoo jalqabarraa ka'umsa fedhii aartii kana hin qabaatin. Akkuma ati kaachee fakkeenyaaf ani uumamaan
kennaa artii hin qaban ture osoo barnoota kana dhufee hin barataniin dura hin jaaladhase artii sabab isaa saba artii qabu keessaa waa dhaladheef uummata artii jaalatu keessaa waa dhaladheef uummati keenna jaarraa 16 as jaarraa 19 as gara artiitti makame saba jedhamu miti uumamaan qaba waan ta'eef artiin mana barnootaa seenanee waan dabalatan barumsa dabalataa ka addunyaan itti amante barachuudha malee ofirratti uumuudha miti jiruuf jireenyi dhalli namaa namni dhuunfarraa ka'ee namni tokko sabni tokko kan keessa darbu kamiyyuu artii jedhama akka kiyyatti jechuudha. Malkaamuunis akkuma jenne fedhii duruma kakkumsa qabdamoo akkuma nama barnoota fiildii tokko filatee baratuutti barachuudhaaf akkuma ogummaa tokko nama filateetti dhufte gara instituutii kana kan artii barattee jechuudha. Galatoomaa siniin jechaati ilmi namaa addunyaa kanarratti yoo dhufu dandeettii isaa ni qaba artiidhaan jiraata jiruuf jireenyi keenya artiidhaan kan guutamedha sochiin keenya marte jechuudha. Haa ta'u garuu namni artii baratee fi namni artii hin baranne tokko hojiin inni hojjetu adda addummaa ni qaba. Muuxannoo duraan qabu san yookaan ammoo kennaa dandeettii duraan qabu san barnoota yoo irratti dabalatu wanti inni hojjetu sun mi'aa ta'eeti kan gurraaf tolu ta'ee bahuu ni danda'a. Garuu maalidha akka yaada kiyyaatitti wanti kun fedhii irratti illee hundaa jedhee yaada. Maan jennaan yoo an fedhii qabaadhee waan kanan baradha jedhee yoo murteeffadhe dandeettii san fiduu ni danda'a. Kakka'umsa kiyyatu murteessaadha jedhee yaada. Akka dhuunfaa kiyyaatitti ammoo jiruuf jireenyi hawaasan keessa dabarsee gara artiititti akka deemu na qarqaare. Gara san akka yaadu na taasisa. Aadaan keenya, duudhaan keenya inni nu artii fakkaata. Isuma jiru san fuuneetu mi'eessinee gara artiititti finneeti gara miidiyaatitti dhiyeessuudhaaf kaayoon keenyallee zan hawaasni kiyya hawaasni an keessa jiraadhe gara artii kan akka deemu na taasisa waan ta'eef anis filadhee fedhiidhaan itti seeni jechuudha. Barnoonni ati baratte maali instituutii kanatti maalinni lammaffaa immoo gaafa barnoota kana saayinsii isaa barattu saayinsii isaa baratta jedhee yaada gaafa barattu aartii hawaasa kee aartii uummata kee keessatti dhalattee keetti guddattee gaafa loon tiksitu wanti itti shaakalaa turte jira ijoollummaadhaan hundi keenyuu baay'een keenya maatiruma keenya irraa afoolumaa waa barra afoola kana keessa immoo sirbi jiraachuu danda'a weedduun garaagaraa jiraachuu danda'a faaruun garaagaraa jiraachuu danda'a. Gaafa barnoota kana saayinsiidhaan bartuu fi akkamitti ilaalaa turte akkamitti keessatti of ilaalaa turte waan keessa turte waan maatii kee waan jireenya kee duraa waliin maal akka barattee jirraa jalqabiiti. Yaa duraan wanta argaa guddadhe ni jira waan argaa guddadhe kana immoo garasitti yoo fidee wal bira qabee ilaalu mi'aan isaa adda addaadha. Artiin maalidha waanuma uummata kana keessa jiru mi'eessanii dhiheessuudha. Dandeettiin duraan an qabuu fi argaadhaan an guddadhe sun amma immoo saayinsii kana yootti dabalu wanti duraan jiru sun fi amma jiru kun adda addummaa ni qaba. Waanuma duraan jiru san gara saayinsiititti jijjiiruudhaaf na qarqaaree jira. Aadaaf duudhaa hawaasa keessa jiraadhe san gara saayinsiititti jijjiiree akka. Maal baratte jechuun gosi barnootaa ati baratte maal amma gummaadhaan? Fiilmeekingidha. Yookaan ammoo hojii fiilmiiti. Gara mootummaatti na deebisiti. Tarii shaakalli fa'aa jiraachuu danda'ama. Gidduu gidduutti yeroo barnoota kana baratta wanti isin shaakaltan jiraachuu danda'a. Shaakala kana mee gara qabatamaa uummata keessa jirutti fiddanii waan uummata keessa jiru baasuu irratti akka maal fa'aa hojjettan? Ani instituutii kana keessatti barataa tiyaatiraati. Ogummaa tiyaatiraatiin kan barataa ture. Jalqaba irratti wanni as keessatti an baradhe tiyaatirri addunyaa akkam ture kan Afrikaa ka biyya keenya Itoophiyaa ka Oromiyaatiif saba keenya Oromoo akkam ture
akkamiin sadarkaa kanarra ga'e waan jedhudha kan barataa ture. Achi keessatti akka addaatti wanni ani baradhee fi shaakala ati jettetti dhufuu kiyyaan dura Oromiyaa Oromoo sabi jedhamuuf lafti jedhamtu kun jaarraa dheeraadhaaf lafa turtee fi saba ture. Akkatti yaadame san garuu artii isaatiif tiyaatirri isaa hin dagaagne lafa hin qabanne jechuu hin dandeenya. Kanammoo kan godhe maani haala siyaasa biyyitu ittiin gaggeessaa turte keessatti sabi kun aadaa qabu, safuu qabu, dandeettii artiitiif tiyaatiraa qabu akka inni hin babal'anneef akka hin guddifanne godhee jira. Garuu yeroo muraasaa asitti namoota quuqama sabaa qabanuuf namoota waa'ee uummata isaa beekanuun tiyaatirri baay'een akka shaakalamaa ture keessatti barataa ture. Kana shaakalli garaa godhamaa jira. Isa kanaaf immoo dursee kan galateeffachuu barbaadu namoota dhaabbata kana hundeessan Instituutii Artii Oromiyaa jedhu kana namooti hundeessane akka namni afaan banatee ittiin dubbatu. Duudhaa fi aadaa saba keeti keessa jiru gara saayinsiitti fiddee akka dagaaksitu godheera. Fakkeenyaaf dhaabbata kana keessa shaakalli garaa sirni gadaa, aadaan araaraa, aadaan gumaan Oromoo ittiin raawwatamu bifa tiyaatiraatiin hin taasifama. Kun waan guddaadha. Nutis immoo akka barattoota dhaabbata kana keessa baratanutti fakkeenyaaf kutaa Oromiyaa keessa Gujiirraa dhufneeti asitti baran. Kun carraa guddaadha. Bara kana keessa Oromiyaan yookaan Oromoon lafa isaa keessa socho'ee aadaa isaa barachuun waan guddaadha. Waa asitti baranne kana ammoo gara saayinsiitti jijjiiruudhaaf keessumattuu uummata keenya Gujii bira sirna guddaa jira. Seerri jilaa jira. Seerri ilmaa intalaa jira. Akkasumas seerri araaraa jira. Isaa kan ammoo bifa tiyaatiraatiin yookaan gara filmiitti jijjiirtee akka addunyaan si deeggartu godhuudhaaf ogummaan asitti baranne kun guddoo nu deeggareera waan ta'eef shaakala garaa geggeessaa jirra. Fakkeenyaaf gaafuma eebba keenyaa kanaaf kan namni guddaan irraa barata jedhamee yaadamu tiyaatirri aadaa dhiyaateera. Kun waan guddaadha. Yoo asii deebine immoo hojjannaa jennee wanti yaannu baay'ee isaa hin jira waan ta'eef ogummaa tiyaatiraa kana keessatti wanti an barataa ture waan kana jechuudha. Hayyee immoo gara barsiisaatti an deebi'a. Kanaan dura yoo ilaallu akkuma dura seensa irratti kaafne namoonni muuxannoodhumaan hojii aartii kana kan isaan hojjetan. Yeroo diraamaan hojjetamu yeroo fiilmiin hojjetamu illee namoota baratan gabaarraa barbaadanii namoota sartifikeetii qaban otoo hin taane namootuma yeroo ta'e wayii waa shaakalaa turan barbaadaniitu kaasti godhu. Kaasteettu miti terminoloojii keessanii kaasteettu. Amma immoo erga kolleejjiin akkasiiyyuu yookaan instituutiin aartii akkasiiyyuu banamee barattoota yeroo garaagaraatti fiilmii meekiingiin haa ta'u tiyaatiraan haa ta'u whatsoever barsiisuu eegalee haalli gabaarratti humni namaa kun barbaadamu maal fakkaata? Namoota kana namoota baratan muuxannoo qaban yookiin ogummaa qaban kana kaasti gochuun yookiin hojii kennuufiin kun ni mul'ata mee akkamitti xiinxalta isa kana akkamitti ilaalta? Ayyeega amma Instituutii Aartii Oromiyaa kanatti gama tiyaatiraatiin gama fiilmii meekingiitiin muuziqaan illee hin jira. Barnoota gosa garaagaraatu kennama. Kana dura namoonni baay'een baratanii ba'aniiru. Baay'een isaanii warri baratanii ba'an kuni kan miidiyaarra jiran jiru, kan hojii gama dhuunfaa isaaniitii deebi'anii galan jiru, kan immoo ijaaramanii waliin diraamaa garaagaraa, fiilmii garaagaraa hojjetanii jiru. Akkuma kana gama mana amantaa galanii illee hojii gama fiilmii waraabbii mana amantaa kana irratti hojjetanii jiru. Akkuma kana fiilmiilee garaagaraatti ijaaramanii kan hojjetanii jiru. Garuu ga'aadha jechuun hin danda'amu. Baay'een isaanii kanumarra jiru. Gama fiilmii afaan Oromoo fa'aa kanatti yoo dhufne gama barnoota akkuma obboleessi koo jedhee ture aadaa baay'ee jira. Sirni fuudhaa fi heerumaa kan hojjetamu baay'ee jira. Jiilleen jira jedhee
Gama kanarratti warroonni waraabbileen hojiileen hojjetamanii ina fudhatanii yaada. Garuu ijoollee baay'een kana maleeffatame baratanii bahu ogummaa fudhatanii yeroo ba'an jedhanii hojii wal fakkaataa irratti bobba'u. Yookiin miidiyaa irra galuu, cherchii fa'aa dhaquu, akkuma kana diraamaa sitkoomii gaggabaabaa hojjetu. Garuu egaa waan guddaa hojjechuu akka danda'anii nan beekaa nan amanasi. Leenjiin kennamu leenjii gaara. Hanqinni immoo hin jiraata gaa. Waan sana hojjechuudhaaf hanqinni hin jiraata. Haalli sosochii gara kutaa kanarraa deemtee gara kutaa amma fakkeenyaaf gara Gujii deemtee hojjechuudhaaf haalli si mijachuu dhiisuu danda'a. Haalli mijatee baajanni gahaan argame ijoollee kan utuu gara kanaatti bobbaafame hojjechuu hin danda'uun jedha. Dhibba keessaa dhibbatti nan amana. Ga'umsa gaariidhaan gama fiilmeekingiitiin gama tiyaatiraatiin bakka waan baay'ee gaarii jedhamu tokko hojjechuu hin danda'u jedhee nan amana. Walumaa galatti gabaan isaa maal fakkaata amma gabaan yoon siin jedhu hojiin aartiis akkuma hojiin barsiisummaa isaa baay'achaa deemu hojiin isaas baay'achaa deema jedheen abdii qaba nan amana. Kanaaf namni baratee bahee gabaa irratti maal fakkaata barbaadamummaan isaa tarii hojii uummachuun illee yoo ta'e yeroo baay'ee amma tattaaffiidhuma abbaatu murteessaa waan ta'eef akkuma nama ogummaa biraatiin baratee bahee hojii fa'aa uummattee hojjechuuf salphataame ogummaa kanaan akkamitti ilaaltaati? Gama ogummaa kanaatiin gama tiyaatiraatiinis gama fiilmeekingiitiinis baay'een isaanii amma hojii ofiisanii uummatanii kan hojjetanii hin jiru. Istiidiyoo banatanii kan hojjetaa jiran jiru. Istiidiyoo bananii jechuun fakkeenyaaf muuziqaa ijoollee waraaban kiliippii garaagaraa hin jira. Daayirekteeronni bebbeekamoo baay'een isaanii hin jiru. Asumatti baratanii kan ba'anii waan kana irratti bobba'anii kan ittiin milkaa'an baay'een isaanii hin jiru. Hojii dhuunfaa isaanii kaameraa mataa isaanii bitatanii kan hojjetaa jiran baay'een isaanii hin jiru. Kan ittiin milkaa'anii hojjechaa jiran hin jiru. Ammallee immoo hojii baay'eetu nu faachaa jirra. Baratanii gara kutaalee Oromiyaa garaagaraa gaafa deemanii kana caalmaatti aadaa naannoo isaanii jiru irratti waan ibsuu qaban irratti hojjechuudhaaf hojii bal'aan hin jiraata gara fuulduraatti jedheetan nan amana. Toleme ammas gara keessanitti hin deebi'a. Isin egaa bara kana xumurtu amma eebbifamtu. Erga eebbifamtanii aartii uummata kanaa waan hubattanii waan barattaniin hammam baasuuf qophooftaniittu hammam beeksisuuf qophooftaniittu hammam akka inni dorgomaa ta'uuf qophooftaniittu sumarraa hin jalqabin gara isaatti darba. Akkuma ati kaaste instituutii kana keessa hojiin qindoominaa tokko jira. Hojiin qindoominaa jiru namoonni muummee tiyaatiraatiin baratanii fi fiilmi meekingiitiin baratan jiru. Keessumattuu warri fiilmi meekingiitiin baratan carraa guddaas qabu. Hojii uumachuu irraanis wal qabatee ogummaa achi keessaa baratan jira. Mana maxxansaa tokko banatee hojjechuu danda'a. Akkasumas akkuma barsiisaan kaase kaameraa bitatee hojjechuu hin danda'a. Warra hojjechuu jalqabees waan arginee jirruuf jechuudha. Nuti immoo eebba kanaan booda aadaa uummata kanaa maan calaqqisiisuuf ka isin jettane wanti jalqabne tokko jira. Wanti jalqabne sun yoo waaqi jedhe eebba kanaan booda hin xumuramaa jennee ka yaannu filmiin tokko akka waraabamee xumuramuu fi haalli isaa xumuramee barreeffamni yookaan iskiriptiin isaas kan laallamee waraabbii qofaaf kan hafe jira. Aadaa uummata Oromoo Gujii ibsaa mata duree isaa Kiphaa Buleerra filmiin jedhudha. Kiphaan Bule kun uummata Gujii biratti hiika guddaa qaba. Kiphaa Buleerra ibidda jira. Ibidda fudhatanii ittiin qabsiifattee waan gootu hin beekama waan ta'eef isaa kana hojjechuudhaaf karaarra jirra. Yoo Rabbi nu gargaare gara Gujii keessumattuu Haaganaa Uraagaatti hojii kana hojjetiisaaf xumurree jechuun hin danda'ama eebba kanaan booda. Isaa kanas ka hojjennu harka caalaa ka itti fayyadamnu barattootuma wajjin barataa turree fi carraa guddaa qaba. Kanuma keessa ergaas kan dabarsuu barbaadu namooti amma OBS'n sagantaa kana hordofaa jiranuu fi carraa barnootaa kana argatin Instituutiin Artii Oromiyaa namoota dandeettii qabanuuf ka fedhiin artii keessa isaanii jiru dagaagsuuf
karaa kamiinuu karaa ikoonomiitiin karaa deeggarsa garaagaraatiin banaadha ka gargaaruu danda'uudha. Kanaaf namootuma kana wajjin nutis hojjechuu waan barbaannuuf barsiisonni ediitingiidhaan waraabbiidhaan daayirekti godhuudhaan nu gargaaran hin jira waan ta'eef namoonni carraa kana argannes akka dhufanii baratan kanumaaf dhaamsa isaanii dabarsuu barbaada. Kaayoof karoorri keenyayyuu fiilmeekingii kana yoo barannu ittiin hojjechuudhaaf. Kanaaf erga asii baane booda hojii guddaatu nu eeggata jechuudha. Hojiin artii uummata Oromoo biratti salphaa kan jedhamu miti. Ni jira baay'inaan ni jira garuu hojiin isaa salphaa miti. Kana jechuun maalidha? Uummanni keenya aadaa mataa ofii danda'e kan qabu, safuuf duudhaa kan qabudha. Kana immoo of eeggannoodhaan hojjetanii gara miidiyaaf dhiyeessuuf xaarii guddaa barbaada. Ta'ullee haguma yeroo barnootaan dabarsine kanatti jechuudha. Waa baay'ee dhaggineerra namoota hedduus barree jirra. Inistituutiin Artii Oromiyaa illee akkuma maqaasaa Oromoof kan dhaabbateeru, Oromiyaaf kan dhaabbateeru. Zan isaan qabanneet nutis waan isaan nu barsiisan kana immoo hojiitti hiikuudhaaf qophiirra jirra. Hojiileen hojjetaman hedduudha. Parsantii murtaa'aa ta'e xiqqoo barumsuma asirraa arganneerra itti siiqneerra. Zan gara hojiitti jijjiirreeti aadaa, safuu, duudhaa hawaasa keenya keessa jiru san gara miidiyaatitti, gara afaan artiititti jijjiirree miidiyaa addunyaatiif dhiyeessuudha. Mee tareen illee kanan gaaffii kana kaasee fi namoonni amma yeroo baay'ee hojii aartii kana baratanii akka piroofeeshinii ekstraa wayitti yookiin immoo hojii biraa hojjechaa cinaatti waan akka barachuu wayitii. Kanaaf qabatamaadhaan hojiitti hiikuu dhiisuu danda'u isa jedhu waan inni shakkuufan kana sinii fi kaasaa. Mee hojii kana gara dinagdeetti fa'aa jijjiiranii ittiin of jiraachisuudhaaf malli isin dhooftan jira yookaan karaan isin akka dhutu deemametu akkas ta'e gaariidha jettanii yaaddan gaafa barachaa turtan? Sirriidha, wanti salphaan hin jiru. Wanti marti eloo barbaada, eloo qaba. Garuu eloo saniin booda immoo bu'aan hin jira. Takkuma itti seenneeti bu'aa argachuu hin dandeenyu. Garuu maalidha? Namoonni nuun dura jiran ni jiran. Hedduutu jiranii isaan dhaga'uudha. Isaan irraa muuxannoo fudhachuudha. Isaan itti siiquudha. Dirqama. Itti siiquun jechuudha. Isaan dubbisuun. Namoonni carraa argatanii iddoo gurguddaa jiran kunniinis warra qaxalee ta'an kanneen of jalatti ilaaluu qaban. Aartiin kun kophaa hojii dhuunfaadhaan hojjetamu osoo hin taane gurmiidhaan kan hojjetamudha. Akkasitti gurmiidhaan yoo sochoone namoota nuun dura jiran sunniin isaan caqasnee isaan hordofnee isaanis nu qarqaaraniiti yoo ta'e itti hojjechuu ni dandeenya. Safuu uummata keessa jiru, aadaa uummata keessa jiru kunuunsuu irratti amma hin arginaa dargaggoonni keenya akka durii miti jechuun koo dhaloonni ammaa kuni safuu isaa baay'ee eeguu irratti, aadaa isaa baay'ee kunuunsuu irratti akka warra duraa kana ga'umsa hin qabu yookaan immoo fedhii dhabuus jechuu dandeenya ta'an beeku. Teknooloojiin kun babal'achuun isaa xinnoo ishee aadaa keenya faaleera, safuu keenya cabseera, akkaataan itti fayyadama keenya teknooloojiin gaarii ta'uu jechuu kooti. Kanaaf isa kana deebisanii sirriitti beeksisuu, jajjabeessuu, uummata barsiisuu keessatti maal hojjechuuf qophoofsittanii akka nama hojii tiyaatira kana barateetti? Guddina teknooloojii amma addunyaarra guddataa jiru faayidaan qaba. Akkuma faayidaa qabu miidhaa qaba. Gama aadaatiin, gama aadaaf safuu duudhaa uummata kanaatiin uummati keenya uummata akka itti bule qabu karaa dhufe qaba. Isaa kana fakkeenyaaf akka nama tiyaatira baratee tokkotti maal hojjetiisaaf kaati jette jalqaba irratti akkuma sinii kaase kiphaa buleerraa wanti jedhama sun jiruu fi jireenya uummata keenya kaleessa akkam turedha. Fakkeenyaaf namooti taatota ta'anii hojii sana akka hojjetanu barbaadu amma fakkeenyaaf akka qopheessaa nama barreeffama sana dhiyeesseetti kan barbaadu
dargaggootuma naannoo magaalaa jiran kana keessumattuu dargaggoota tiyaatiraa fi fiilmii meekingii baratan kana wajjii hojjetta. Haalli jiruuf jireenya uummataa keessa dargaggeessi keenya har'a hin jiruun sirriidha. Aadaa biyya abbaa qabduun booji'amaa jira. Aadaa isaa dagatiisaa jira tokko. Lammaffaan ammoo amantaaf aadaa walta makee waan wal faana deemuu hin dandeenye waan saayinsii garaagaraa ta'e namni gaafa dhalatu amantaa wajjin miti dhalatu aadaa wajjin dhalata. Amantaa ammoo naagaleera jettee waan hordoftu malee waan namni itti dirqamsiisuu miti waan dirqama ittiin dhalattuu miti. Fakkeenyaaf ati obboleessa 3 fi 4 qabaattee obboleeyyaa ati waliin dhalatte sun amantaa garaagaraa hordofan. Kana jechuun fedhii isaaniitiin aadaan garuu yoo nama 4 dhalatan aadaa 4 wajjin miti dhalatan aadaa tokko wajjin dhalatan waan ta'eef walitti namoota makanii aadaaf amantaa faallaa godhanii duudhaan uummata Oromoo akka inni gad bu'aa deemu kana namoota godhanu akkaataa ittiin barsiisnu fakkeenyaaf uummata Booranaa, uummata Gujii, Arsii, Baalee, Wallagga, uummata Shawaa bira naannoo baadiyyaa yoo jenne aadaan abbootii keenya har'as sirriidha. Haalli abbaan keenyaaf haati keenya ittiin jiraatan sirriidha. Karaan isaa ittiin kaleessa ol fuudhan sirriidha. Haalli fuudhaa fi heerumaa amma geggeeffamaa jiru sirrii miti. Namni gaafa nama fuudhu keessumattuu akka uummata Oromoo Gujiitti nami kaayoo laallata. Kaayoo laallattee gadaan tala sanii qoratanii baalli isii qoratanii fincaa isii qoratanii warri keenya kun wal fuudhuu danda'a gosituuniif tu wal fuudhuu dandeetti jedhaneetti kanaan dura kan wal fuudhu amma aadaan sun hin jiru. Aadaa san fichisiisaaf carraa amma tokko nuti qabnu amma dhaabbata kennaaf nu'uun hundaa'e Instituutii Artii Oromiyaa kanaan jechuudha. Isaa kanatti fayyadamnee aadaa uummata Wallaggaa bira jiru, duudhaa uummata Shawaa bira jiru, ka Gujii bira jiru, ka Arsii bira jiru, ka Baalee bira jiru finnee hojjetiisaaf carraan nuti qabnu barnoota asii baratan kana ijoolleen Baalee baratan jira fakkeenyaaf kutaa Baalee keessaa dhufanii ka Arsii keessaa dhufanii baratan jiru ijoolleen Wallaggaa Shawaa jiru fakkeenya nuti Gujii irraa dhufne jira ijoolleen Booranaa ka asii baratanii ba'an jira. Isaan kana wajjin deemnee ka hojjannu Gujii magaalaa keessaa dhaqanee waraabanuun filmii gaarii hojjechuun nama hidhibu. Kunis hojjetamaa jira garuu aadaa uummata keenya ka ibsu takka isaa keessa hin jiru waan ta'eef amma tokko jennee kiphaa bulee irra mata duree jedhu kanaan ijoollee kutaa Oromiyaa asitti waliin barataa jiru kana wajjin mariis taasisnee xumurree gara waraabbiitti deennaa tokko jennee isarraa jalqabuudhaaf. Galatoon milkaansiin jedha milkaa sinaa milkeessu mee gara obsumaanitti hin dhufa. Egaa manni barumsaa tokko kan instituutiin tokko gaafa barattoota isaa barsiisee baasu imaanaa itti kennu qaba. Ogummaa barsiisee jechuun ogummaa sana akka isaan hojjetan jechuudha. Ogummaa sanaan gaafa hojjetan maqaa instituutii sanaa yookaan dhaabbata isaan barsiisee illee ijaaruu keessatti gahee qaba. Beeksisuu keessatti jechuudha. Kanaaf mee ati barattoota achirraa baratanii bahaniin maal jetta? Gama barnoota aartii kanaatiin tiyaatirri hin jireenyerraa, fiilmeekingii hin jireenyerraa barattoonni asii eebbifamanii bahanii carraan isaanii maalidha? Gama duudhaa aadaa safuu uummata kanaa eegeetiin hojii isaan hojjetan maalidha? Waan jiru irratti baay'ee isaa obboleessi kooyyuu dubbateera. Anis dabalataan gama aadaa gama duudhaatiin wanti hojjetan waan baay'eetu jira. Ammallee inafa baay'ee hafa. Maaliif? Amma fiilmiilee afaan Oromoo hedduu isaanii yoo ilaalte fiilmii baay'een hojjetamaniiru garuu achi buuteen isaanii hin beekamu. Yeroo tokko eebbifamu inni dhokasa booddee arginee hin beeknu. Eenyuma 2011 fiilmii baay'ee eebbifame. Anama baadiyyaa achi gara lixa Oromiyaa ta'ee daandii wal maraa kan jiru tokko fa'aa yeroo sana eebbifameera Adaraashaa bulchiinsa magaalaa Gimbii keessatti har'a lafanii jiru hin beeku. Akkuma kana fiilmii baay'een isaa hojjetameera achi buuteen isaanii hin beekamu dhokatanii jiru. Maaliif kan jedhu warri fiilmicha hojjetee sababa maaliitiif akka ta'e utuu bira naaf ga'ee gaariidhaan jedha. Fiilmiin kana booda hojjetamu immoo aadaa fi safuu uummata Oromoo kan eeggate ta'e bifa barnootaatiin kan wal qabateedha waan ta'eef ogummaa jiru dabalatee akka addunyaatti fiilmii barnoota guddaa dabarsuu danda'u. Fakkeenyaaf fiilmii waa'ee sirna gadaa irratti wanti hojjetame hin jiru. Waa'ee baalli wal harkaa fuudhinsa yeroo darbe Gujii irratti ta'e fiilmiin sanaan hojjetame hin jiru. Sirni fuudhaa fi heerumaa kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessa jiru irratti wanti hojjetame hin jiru. Gama kanaatiin fiilmiin osoo hojjetame
akka ergaatti dubbataa jira waan kana. Osoo hojjetame addunyaaf illee barnoota ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf waa'een sirna gadaa. Industirii fiilmii keessa galee daawwiidhaanis maaliinis galii guddaa illee argamsiisuu danda'a jedhee nan amana. Waa'een sirna gadaa jechuudha. Teenyaan amma sirna dimokiraasii Ameerikaa yoo ilaalle waggaa 8 warqaan isaan fuudhan kun darbee yeroo ilaalu nurraa hatanii laatamoo akkam waan jiru faana itti dhaga'ama. Nuti garuu gama industirii fiilmiitiin addunyaatti waa tokko agarsiisa waan hin jirree fi utuu gama kanaatiin hojjetamee aadaan keenya dur kanadha. Amma akka itti dhokatee jira. Waan jiru utuu agarsiisnee baay'ee gaariidhaan jedha. Gara fuulduraattis hin taa'ee abdiin qaba. Darbee isa dhiyeenyuma kana poosterii wayii deemaa waa'ee sirna gumaa uummata Sidaamaa kan jedhu tokko hin jiru. Yaadi mee fiilmiin kuni gaafa hojjetamee bahu waan akkamii ta'a? Uummata Itoophiyaa keessa jiraataa jiru kanaaf mee waan akkamiiti? Hagam jaallatamummaa argataa yaadi sababoota garaagaraa keessatti. Osoo immoo akkuma kana sabni biraa waa'ee sirna gadaa hin beeku baay'insa halaalumatti ilaalamee callifama. Waa'ee sirna gadaa irratti bulchiinsa sirna gadaa irratti fiilmiin hojjetame. Sirni gadaa kana fiilmiidha waan ta'eef ofiin ofima afaan mataa isaatii qaba fiilmiin. Namni ilaalu sabni biraa ilaalu sirni gadaa kana sirni gadaa uummata Oromoo jedhan kun isa kana amanuu danda'a. Waan gurraan dhaga'aa ture halaalatti waa'ee isaa waan beekneef jibbaa ture calma gaafa arge jaallachuu danda'a. Kanaaf akka dhaamsaatti namoota nu fuuldura jiranii gama daayirektera ciccimoo ta'anii jijjiiru. Gama fiilm meekingiitiin baay'ee ciccimoon hin jiru. Fakkeenyaaf namoota akka Amansiisaa Ifaafaa, Leencoo Fiqiruufaa, Girmaa Tashoomeefaa daayirekteerota baay'ee jajjaboodha. Gama fiilm meekingiitiin illee bakka dandeettii guddaa namoota qabanidha. Hojjechuu hin danda'u jedhee yaada. Uummata Oromoo keenya keessatti dhalatanii hin beeku aadaa Oromoo kanaa wanti sanan gammaatti gama muuziqaatiin gama diraamaa gaggabaabaa wantoota tokko tokko daayirektii gochuudhaan waraabuudhaan hojjetan jaallatamummaa guddaa kan argatedha uummata Oromoo biratti. Akka namoota nu dura jiranitti barnoota wajjin waan wal qabate waan beekaniif dandeettii guddaa waan qabaniif nurra isaan baay'ee fagoo deemaniiru. Isaan waan kana irratti osoo itti yaadanii nutis akkuma wanti yaade kuni wanta namoonni baay'ee yaadan ta'uu danda'a haalli mijachuu dhiisuu danda'a. Darbees immoo akka dhaamsaatti barattoonni Inistituutii Aartii Oromiyaa irraa eebbifamanii ba'an gama aadaatiin waan teekinooloojii waliin wal qabate aadaa uummata Oromootti kan hin buune safuu uummata Oromoo kan hin cabsine irratti bobba'anii akka hojjetan abdii guddaan qaba. Barnooti isaan asii fudhatanii ba'an illee gama kanaatiin faallaa kanaa deema jedhee hin yaadu hin amanu. Kana jetta. Hojii barattanii ittiin eebbifamtanii baatan kanaan waan jajjabaa ta'e hojjettanii bu'aa barnoota keessanii kana dadhabbii keessanii kana dhamdhamuuf yookaan ilaaluuf akka walitti deebinu abdiin qaba. Inistituutii Aartii Oromiyaa irraa barsiisaa akkasuma barattoota ogummaa garaagaraa baratan qabadhee kanan qophii dhangaatiif dhiyaatota keenya kanan gammaatti daawwattanii qophiileen televezyiinii OBS hafan itti fufu. Qophii kana isin biraan gahaa kanan ture an Ayyaanaa Cimdeessaati. Ogeettiin kaameraa keenya Hawwii Gurmuu turte yeroo gaariin isiniin jedha.